Bar minbara irra dhaabbadheetiin gorsa godhaami, aruuza isaa akkana hin goone jaan, takkeen isii amma naan jechuu hin jiru kaa. Miizeen qabdu ammas isin, anillee miizee hin qaban. Maaliif jennaan footoo nurraa balleessan boo. Waan akkanaa dhageesse awoo, rabbi isinii jira gobolaa. Wallahi akkas wayin akkanuma godhe seete deemeetiin namticha footoo kaasu bar, expertii nama ajaa'ibaa, amma qarshii 20,000 moo akkana sirraa fudhate footoo aruuzaa si kaasuuf, yoo xiqqaatte 15,000. Awoo saahibii, mee bakka tana maal jettaan jeen, akka obboleessa keetiin na gorsu jennaan, miizee jalaa dheenan jee. Lamin jennaan footoo sirraa fokkisanii. Annarraan arina obboleessa, miizee yoo godhatte filannoo keeti. Hin beenu, ganda keenya abu qiimaatti jira, qama'ee dhufee gisee yoo footoo isa qabde gaa. Haya kajoo footoo irra nuu fida, aboo nurraa badde. Mucaa anaa fi ati gareedduu garuu aboo hin taane jetta. Alaa achumatti hin jeenanis. Filannoo teeti, asnaan hin geenyisan. Ana waliin garuu walitti hin deemne bakkisan. Guyyaa sana akka hin nyaadhamne waan hin jirre akka hin goone adeeru. Eegana dardaroota as jiruuf, warra hin fuuneef gorsa bareedduu takka isiniif haa yaadu. Kanumaan ilamman tanaa gorsa gaarii isinii yaadu jiru. Odoon isiniif hin himne, hadiisa bareedaa tokko hoggu takka rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam salawaata buusa. Aboo sallu ala nabi. Laal, rasuulli keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi في الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، مالجي: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Namni isinirraa qallaba xaaxaa aruuzaa namni dandehe fuudhaa je. فإنه fuuni kun أغض للبصر ija tana gad qabaa je، وأحصن للفرج qaama saalaa namaa tiksaa je. Yeroo fuute ijji tee hin deemtu gaa, ta cufaa'u manarraa qabdaa miti, tanuma agarte cufaatu hin lallaallattu. Obboleessa ko, qaama saalaa sii tiksaa. ومن لم يستطع namni hin dandeenye ammoo furmaanni isaa maali? فعليه بالصوم soommanuun isa irratti haa jiraatu. فإنه soommanni kun له isaaf وجاء gaachanaa je. Yoo beela qabaatte fadhinnaan sitti hin dhuftu. Obboleesso, yeroo garaan keenya guutame bar fadhinnaan teenya nutti dhuftu, shahawaan yeroo san namatti heddummaate, hawaa jala deemuun yeroo san heddummaate. Atii beela qabu isniina, kamisa, 13, 14, 15 mee laale, waan duraan gootu lubbuun ta'e hin gootu. Maaliif? Beeloytee jirta mokkam, yeroo teetuu waan hin jirretti hin dabarsitu. Yoo qallaba isiitii fi xaaxaa isii dandeesse hin sodaatinaati fuudhaa jee rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yoo hin dandeenye ammoo soommana, friendii qabadhaa hin jennu. Soommani garuu hadiisa lammadaa kanaatu tuutun nama gammachiisa bo. Awoo rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa gammachiisu. Laal, والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع والحاكم في المستدرك وصححه وحسنه علامة الألباني في صحيح الجامع رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. ثلاثة nama sadi. Qalbii teetiin hadiisa nuuraan galmeeffamuu qabu kana dhaggeeffadhu. Nama sadi Allah irratti sabataadha. Nama sadi Allah irratti sabataadha isaan gargaaruun. Awoo rabbiin addunyaa fi akhirattu nu haa gargaaru. Nama sadi Allah irratti jalla jalaalu sabataadha isaan gargaaruun. Tokko isa duulaa ta'e في سبيل الله karaa Allahaa keessatti, nama karaa rabbii keessatti qobsoo bahu, Allahan jalla jalaalu nama san gargaaruudhaaf. Ifiifi baallama seene obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Yoo du'e Firdoosal A'laa akka argatu, yoo miskiina ta'e yeroo deebi'u dureessa ta'ee akka deebi'u. Maaliif? Waan boojuutuututu dhufaafi miti. Ka lammadaa Walkaatibu alladhii yuriidul afaaf walkaatibu alladhii yuriidul adaa isa gabrummaa jalaa na waliin jiradha isa gabrummaa jalaa bahuudhaaf lubbuu isaa galmeesse inni sanuu kannuu ka fadhu. Akkana jechuun maal jechuu? Gabra gootaa isaa saniin maal ja'aani? Na bilisoomsi, horii akkana akkanan na bilisoomsi, horii ati na bilisoomte kana baatii 6 yookaanuu baatii 3 keessatti siifin kannaa ja'an. Allaahan jalla jalaaluhu gurbaa saniif laaffisee baatii 3 yookaanuu baatii 6 keessatti horii san ifirraa kafale. Anaatu isaan gargaara je'ee baallama seeneefiimii? Ka sadaffaa Annaakihu alladhii yuriidu alafaafa isa fuudhuu barbaadu yookaa isa fuudhaa ta'e inni sanuu zinarraa ka tikfamuu barbaadu. Yaa Rabbii kiyya ani zinaa hin fadhuu yaa Rabbi naa laaffisii akkaan fuudhu yoo jette wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru si duroomseetiti jaartii saaliyaa takka sii baasa. Aboo isin duroomsee Rabbi jaartii saaliya isiniif haa kennu. Garuu amma yaqiina saniitu dhabamee bar. Yaqiina hin qabdu. Anuu kasitti himu sanuma. Haraam dheeysuu yoo taate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru gaaraanti anaa je'ee bar. Aboo ammaan tana kantiibaan Haramaayaa anaatu si tajaajilaa yoo je'e hammam takka konfidansii ifirratti qabdan? Awoo makiinaan isaatuu V8 dhaa bar waan akkanaa naa godhuu danda'a jedha. Mootiin guddaanoo jalla jalaalu Rabbi. Anaatu sii guutaa yaadaa muraada kee anaa sii guutaa jee garuu hin qabnu yaqiina san taanaan warabbil kaaba abbaa feete nama fuudhe gaafadhu duraan akkam turte amma akkami gaafa duraa horiin qabu eega fuudhe booda Rabbiin itti cabsee jira sunnaa hin jijjiiramne maaliif fuutaadha ati alaamaan ta'e garii aboo mataan na oowwe ja'a. Mataa oowwa sanis Rabbi isin irraa haa qabu. Kaanis aboo kaan du'ee kaanis ni jira waan jajjoogaa ni beektaatu. Laa obboleesso ibaadaadhaa barfuuni. Fi ammas sunnaa ambiyootaati salawaatu Rabbii wa salaamu alayhim ajma'iin. Ammas Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama guyyaa qiyaamaadhaa yeroo nuti akkasitti ilmoo hedduu horreef nuu ni dhaadataa bar. Laal ummata kiyya je'ee maaliif ummata isaaniitu hedduu gaa bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nama addunyaa tanarra Rabbi qofa jalla jalaalu Rabbi warra gabbaru fidne niyyaa akkanaatiin fuudhuu qabna jaalowwan kiyya islaamaa. Anaatu isin gargaaraa jee tanaafuu wanni sodaattan hin jiruun sin ja'a adeero. Garuu ganda hin jirre hin dhaqini. Ganda hin jirre dheyxee booda xaaxaan isii si ajjeessa. Saaliha takka Rabbiituutu si jira boo isii yeroo arkatte kitar jala muriin sin ja'a adeero. Dib goradhu jiiduu arabii lafaan dhawadhun. Akkam jette? Akkas taate moo hin taane boo? Na waliin jirtanii? Wallaa sa'aan tun sa'a barcaati bara akkasii misa. Moo gariin asuma keessattuu kazzanu jira boo yoo taabbaatu. Akkasiin siin jaa warra jaartii qabuuf ammoo jaartii teessaniif gaarii tahaa. Warra fuudhe yoo nu keessa jiraate jaartii teessaniif gaarii tahaa. Akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam nun jedhe. Akmalul mu'miniina iimaanan Ahsanuhum khuluqaa irra guutuun akmalul mu'uminiina mu'uminarraa namni guutuun gama iimaanaatii eenyu nama haalli isaa gaarii ta'e wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim ji filamoonni keessan ammoo filamoota keessanii eenyuuf dubartoowwan isaaniitiifi ati irra caalaa namaa ka taatuun Yeroo haqni jaartii teetii si biratti hin balleefamne ati irra caalaa namaati. Malee haqa jaartii teetii yoo balleessite irra caalaa namaa hin taatu abadan. Amma khalqiin waan gootuutu jiraa miti. Saahiboota isaatiif jimaa 2000 biteetiti jaartii isaatiif waan hin jirre manatti goosa. Laa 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 obboleessoo. Saahibootaa miti irra caalaa namaa warri olii akka si beeku yoo feete haqa jaartii teetii hin balleessin. Sin jaaladha je'in. Yeroo karaa dalagaa deemtu dhungodhu, itti maramii biraa deemi. Fi ammas hissak gorsa jaalalaa takka kaniin isinii dhaamu. Guyyaa sanii yoo Rabbi isin gaye, Rabbiin isin haa gayu, warra keessa jirullee fuudha, jaartii tee waliin haala aara qabduun duyda walitti garagartanii akka hin rafneen sin ja'a. Abadan abadan yoo balleessite offii je'in, yoo isiin balleessites jaarsasiitiin offii jechu. Iigoo waan ja'anii nu jiraa bara. Boona waan ja'anii ni jiraami. Boona san fuudhaati sagaraa gubbaa kaayaati filaashiitti dhawa obboleessu. Amata dheeraa wajji jiraannaa yoo feete gaa. Yookaanuu iigoon san yoo jiraatte isiin naan jechuu qaba. Laa obboleessoo, umaa balleessinaan offii je'in, daran si jaalattee si kabajji malee. Fi ammas sanamni keenya je'u takkaatu jiraa miti. Isii sanis sagararra kaayaa filaashiitti dhawaan isiniin ja'a. Hayyee, garaa kee hin garsiisiniin, isiin alagaadha. Akkana jedhanii wal gorsanii bar gaafa dura. Aboo, yaadattanii? Oo, jarri san gawwaa jennaan, wallaa miskiina jennaan. Lachuuti moo? Laa laa laa, eenyuufi garsiista yoo isiin garsiisne? Ati yoo yaa obboleettii tiyya jaarsa keetiin an sin jaaladhaa yoo hin jenne, eenyuun jechuuf deemtan? Eenyuun jette? Eegana tamaayyii haadhaa fi abbaan wayii as keessa jiranii? Moo jiran mii? Manguddoo yayyamtan himisa. Yaa haadhaa fi abbaa, xaaxaa aruuzaa namarratti laaffisaa boo. Xaaxaa aruuzaa namarratti laaffisa. Irra hedduu ijoolleen teenya bar wanni wandalaaxxee taateef, shamarrinis seetlaaxxee jettaniini wanni taateef bar unnooti maharii tanaa bar. Maharii tanaatuutu qaali, hin dandeessu fuudhu. Waan wacii fadhan, waan akkanaa feena, waan akkasii feena, rabsha. Sunnarraa waliimaa qaadhimaa teetii atii tutuutu kafaluu qaba. Hin agarree waan isaan manatti gaaboo ni jiraami, ruuza basmatii fi maarreessan waan ati dandeessu gaa muush isaan 100,000 nuu kanni jechuu mitiiti. Waan dandeessu yoo qabaatte qorqodaan ta'in kanni atii tutuutu godhuu qabaaf waliimaa san. Garuu waan hin jirre amma rabshaa meeqa bar, mucaa amma eeybifamee dalagaa baatii 4 ta'e, wa rabbil kaaba, waan guddaa gaafataniif hunnoo akka agartu gaa cufni isiituu singiliidha obboleesso. Anta kamaan single, isaan single. Hunnoo mana takka keessa shamara torbaa jira, torbanuu hin heerumne. Maaliif wacii guddaa eenyu danda'a? Xiqqoon bar averageiin mucaa ta Dirree Dawaa isin himu 120,000 yoon isin hin jee kam jette? 120,000 namni qabu ni jira isin keessa? Hoo jira hoo? Hoo sodaattaa? Yoo hashiisha gurgurtan ni qabdanii, hashiisha gurgurii jahannam seeni, waliyyaadu billaah. Eegaa isaa fidda. Xiqqoon sin jaa bara. Aruuza amma tun xiqqoo aruuza bakka humaa takka hin jettu. Malee 300,000 baasta, 300,000. Walirraa bu'u. Dubartiin isa as keessa ni jiranii mi? Keessaa'uu warri yuunivarsiitii digirii qabdan boo amrii namatti laaffisaa qaba. Maali kana jabeessuun aruuza akka geeleetii yaa maaltu fide boo? Akka mana ifitti bulan malee akka ollatti bulanii. Wallaahiin isiniin jaabar gabaabsi gabaabsi. Keessaa'uu yoo hariiba taatan guyyaa mirraqaa keessanii san tajaalattu yoo qabaatte guyyaa san wal fuudhuun hin jirtu san. Awooma akkanan goone mucaa takkaatu dhiyoo tana dhufee masgiida keessatti magriiba yeroo ni dhaynee nuti lachuutu achi wal agarree naan mari'ate. Eeybifamuuf deemtii jee. Eeyba san irratti yoo aruuza gootanuun jeen guyyaa eeybaa sanuu bar nyaati bar gos meeqaatu tuutu godhamaami, akkasimoo kam lukkuu waan hafe jira, asumaa yoo nikaa goone hoo. Ay, dirqamaa achi dhaynee dhaquu qabna. Laa wallaahi, maallaqa mana kiraa dhugaa jirtu walitti himaa, maali walitti baqeessuu san hin beektanii? Ani hin qaraane gaa, baqeeseetumaan deemaan sin jaabare sin bira. Yoo aartees aarri an maal naa dhabde? Wayin masgiida keessan dhufe, an masgiidaan kuxubaatti godhuun qabaa bara deeru. Eega Allah ikalli masgiid xaaliyaanii naas bokkoo dandeessa. Eega oo arraa wali deem fas bicha. Maa walitti hin baqeessine dhugaa san, maa walitti hin himne? Guyyaa san yoo gootee dhume maali? Mana kiraa galta, kiraa baatiin hanqam takkatti dhufti sitti boo. Walirraa kafiifeessi, walirraa gaggabaabsi, hin barbaachisu bu'i. Haadhaa fi abbaa kiyyaan bu'i. Rasuulaa jee bar, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Gabaabsineetuma wal hadiithu fi sahih jaami giifti Aisha irraa dhufe radiyallahu anha. Nikaan barakaa qabdu bar qallabni isii xiqqoo ka tahee je. Nikaan barakaa qabdu. Amma Dirree Dawaa bakkaan ani irraa dhufe. Aruuza guddaa billaahi aleykum 200,000 fi 50,000 baasamee keesaawuu haraam baandii yaammatanii baatii 9 booda gargar bahanii jiran. Haya mee qallaba isii xiqqeesii barakaa san nurraa hin fuudhu. Fi ammas wallaahi takkichaa tana je'ee haa fixuu. Mucaa tokko liqii seene aruuza liqii seene. Wallaahi ilamman tana he is resentful, warra Ingiliffaa qaroomu miti, aara qaba. Liqii na nayxee je'ee jaartiin tiyya. Laa, walirraa khafiifa ta'i, khafiifa godhi obboleessoo. Yeroo san Rabbiin jalla jalaalu Rabbi gaarii turtu barakaa keessa sii kaayaa. Gammachuu qabda. Waan inni xiqqoo takka fide isin lachuutuu san amanfattaniin isinin ja'a, asii achi isinitti dheereefu hin fadhu. Yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi lubbuu tiyya irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allaahan hin tikfama. Isiniif karaa dildilaa karaa.